Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo kajimaata galgalaa eegaleera. Sagantaa keenyaa haga xumuraatti yoo hordoftan marii ministara muummee dhalattoota naannoo Somaalee waliin taasisan. Kana booda uummanni Somaalee akka sabaa fi sablammoota Itoophiyaa biroo bulchiinsa gaarii irraa ni fayyadamu. Ministeerri muummee akka jedhanitti. Imaammata barnootaa Itoophiyaa fooyyessuuf bu'aan qorannoo irratti mari'atamaa ture maaliin akka goolabame? Wanti ammaa fi fooyya'ee kana tuuta'a kanaan hojiitti galamaa kan jedhu yaadii keenya kun wixnee waan ta'eefi. Odeessaalee gaggabaaboo fi dhimmoota marsaalee hawaasummaas ni dhageessu keessummeessaan keessanarraa an Hamzaa Huseen. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed bakka bu'oota mootummaa fi hirmaattota kutaa hawaasaa naannoo Somaalee garaagaraa irraa walitti bobba'an 700 ta'an wajjin marii taasisaniiru. Marii kanarratti dhimmoonni qabiinsa dhala namaa fi egereen uummata naannochaa akka yaaddoo keessaa ba'uuf hojiiwwan ijoon hojjetamuu qaban ajandaa turanii hirmaataa marii kanaa keessaa tokko obbo Abdullahi Mahmad yaadanuuf kennaniiru. Ijoollee mana hidhaatii bahan dararaa fi sarbama mirga namoomaa irra ga'ee dubbataniiru. Gochaa loogii kana dura taasifamaa turan warreen kana dura hoggansarra turan ga'umsaan osoo hin taane nama jala deemee qofaa fayyadaa akka turanii fi dubartoota irratti illee gudeeddiin akka raawwataa ture waltajjii irratti ka'eera. Marii kana irratti egeree uummata naannichaa ilaalchisee murtoon akka darbes obbo Abdullaahiin ni himu. Kana booda uummanni Somaalee akka sabaa fi sablammoota Itoophiyaa biroo bulchiinsa gaarii irraa ni fayyadamu. Ministeerri muummee akka jedhanitti gaafa gaarii hojjete bira dhaabbachuun gaafa dogoggoree immoo sirreessuun hoogganaa haaraa bira dhaabbachuu qabdu jedhaniiru. Kanaaf immoo isin tokko taatanii abbaa irrumaa ofirraa eeggachuu qabdu jechuun dubbatan. Sagalee obbo Abdullahi dhageenya dhaggeeffattoota keenyaa marii kanarratti pirezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafaa Umar argamaniiru. Obbo Mustafaa Umar eenyu siyaasa keessattoo ejjennoo akkamii qabu laata? Baqqalaa Atoomaa seenaa jiruu obbo Mustafaa akka armaan gadiitti qindeesseera. Bara 1972 naannoo Somaalee magaalaa Awwaareetti dhalatanii barnoota sadarkaa tokkoffaa achumatti baratan. Isa booda maatii isaanii waliin gara magaalaa Dagahabuuritti godaanuun barnoota sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inaa erga achitti baratanii booda yuunivarsiitii Finfinnee galuun digirii jalqabaa muummee biizinasii fi ikoonoomiksiin baratan. Impeeriyaal Kolleej oof Landanitti barnoota ikoonoomiksiin digirii lammaffaa fudhataniiru. Ergasiis daayireektara Inistituutii Leenjii Barsiisotaa Jigjigaa akkasumas immoo biiroo barnootaa naannoo Somaaleetti hoogganaatti aanaa ta'uun hojjetaniiru. Mootummaa kan gargaarsaa fi dhaabbilee idil addunyaa hedduu keessas hojjetaniiru. Hanga pirezidaantii mootummaa naannoo Somaalee ta'uun muudamaniittis qondaala gargaarsa namoomaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii kan damee Somaaliyaa ta'uun hojjechaa turani. Miidhaa dhala namaarra gahu keessumaa immoo kan lammiilee naannoo Somaalee jiraniif falmaa turuu isaaniitiin sodaachisni paartii biyya bulchurraa waan itti heddummateef bara 2006 dhaabbata miti mootummaa keessa hojjetaa turaniin gara Zimbaabuweetti fudhatamanii turan. Cunqursaa saba isaaniirra gahu qolachuuf jecha sirna cunqursaa naannoo isaanii kabara pirezidaantii Abdii Mohaammed Umar dura dhaabbachuun falmaa turan. Kanaafis dararaan hamaan mootummaa irraa isaan mudachaa tureera. Miidiyaa hawaasummaa fayyadamuun illee mirgi namoomaa akka kabajamu lammiilee irraa mootummaan cunqursaan akka ka'u qabsaa'aa turaniiru. Torban muraasa dura waa'ee pirezidaantii naannoo Somaalee duraanii Abdii Mohaammed Umarii fi egeree uummata naannichaa irratti yaadanuuf kennaniin akkas jedhanii turan. Waa'ee naannoo Somaalee ilaalchisee waan mootummaan yaade beekuu baannus garuu namni kun hatattamaan aangoo irraa bu'ee namni uummanni fedhu aangoo qabachuu qaba. Uummanni akka haqa argatuuf murteen akkasii fudhatamuu qaba. Rifoormiiwwan naannolee biroo keessatti eegalaman asitti hojiirra oolaa hin jiran. Namni kun waan rinciicuuf. Inni aangoo irra tura taanaan walitti bu'iinsi gosaa danannoo ni hammaata. Amma muufiin uummataa baay'ee hammaateera. Nama kanaaf akkuma warra kaanii dhiifamni godhamaaf jechuun sirrii miti. Aangoo irraa buufamee adabbii barbaachisu argachuu qaba. Mootummaan Itoophiyaas ta'e dhaabii mirga namummaa falmu harka sarara qabee haqa dabsuu hin qabu. Sagalee obbo Mustafaa Umar dhageenya dhaggeeffattoota keenya. Amma immoo oduu gaggabaabsinee simbiraan geenyaa dabareen kan Jalaalam Taaddasaati. Galatoomii Hamza. Sochiin warraaqsa saba Amaaraa qondaala buleeyyii dhaabichaa obbo Barakat Simoonii fi obbo Taaddasaa Kaasaa koree gidduu galeessaa dhaabichaa keessaa dhorke. Kunis hanga yaa'ii dhaabichi fulbaana dhufu taasisutti ni tura. Korporeetii xirat irratti rakkoo uumaniin akka dhorkaman ta'eera jedha gabaasni EBC.
Bulchinsi magaala Finfinnee komishinii poolisii fi abbaa taayitaa ittisa balaa fi abiddaa magaalicha helikoopteraa fi teeknoloojii ammayyaan cimsuuf mootummaa Faransaay waliin walii gale. Ittaantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee adde Daagimaawit Mogas haala salphaa ta'een balaa ittisuu bifa dandeenyuun ammayyeessuuf walii galleerra jedhan. Komishiniin poolisii magaalichaa kanaan dura deeggarsa baankii addunyaa birri miiliyoona 175 mootorsaayikilii ammayyaa'oo 275 fi konkolaataa biroo 32 fudhachuusaas ni yaadatama. Dhugaatii alkoolii xiqqaatus fayyaa namaaf gaarii akka hin taane qorannoon haaraan tokko ifoomse. Kanaan dura alkoolii xiqqeessanii dhuguun fayyaaf gaariidha jedhama turus qorannoo guddaan akka addunyaatti gaggeeffame garuu miidhaansaa akka caalu ifoomsee jira. Barreessaan qorannichaas akkas jedhu. We find a small effect. Bu'aa xiqqoo dhugaatiin fayyaa onnee fi dhibee sukkaaraa ittisuuf qabu nuyis beekna. Haa ta'u malee akka waliigalaatti namootni hedduun kan du'an dhibee kanneen lamaaniin qofaa miti. Duuni haalota waliigalaarraa yoo ta'u alkoolii amma fedhe xiqqaatu iyyuu dhuguun miidhaa dabala malee bu'aa hin qabu. Arsen Wenger badhaasa guddicha Laayibeeriyaa har'a fudhataniiru. Arsen Wenger bara 1988 leenjisaa jalqaba Joorjiyaa gara Awurooppaatti fidedha. Pirezidaantii Laayibeeriyaa kun seenaa taphataan Afrikaa kamiyyuu hin galmeessisne badhaasa Baalon Diyooris argachuunsaa ni yaadatama. Dhaabbanni fayyaa addunyaa akka ifoomsetti Demokiraatik Koongootti hakiimni namoota vaayirasii Iboolaan namoota qabaniif tajaajila kennaa ture ofiisaa vaayirasichaatiin qabameera. Ittaanaan daayirektaraa waliigalaa dhaabbatichaa Piiter Saalaama namootni 97 hakiimni kun isaan tuqee tajaajile naannicha keessa jiru garuu garee finciltootaan marfamtee waan jirtuuf argachuu hin dandeenye jedheera. Hojjetaan dhimma nageenyaa buufata xiyyaaraa Naayijeeriyaa pirezidaantii biyya isaa Muhammadu Buhaariin galateeffatame. Kunis boorsaa pirezidaantichaa maallaqa guutuu fi wantoota biroo gati jabeeyyii qabatee bade argee waan deebiseef amanamummaasaaf galateeffameera. Buhaariin maallaqa argate kanas deebisee kenneeraaf. Hamza oduuwwan galgala kanaa kanneen. Yalatoom jalaalam.